Fedi fi faida ummanni Oromoo bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa fi naannoo Harariitti qabu dhugoomsuuf hoggansa achitti ramadame kutannoon hojjechuu akka qabu himame. Faamii Abdurrahmaan oduu kana guutuu isaa qindeesseera. Waltajjiin gamaggama hoggansa dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo Gudin Harargee Bahaa naannoo Harariif bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa guyyoota darban magaalaa Harariitti ta'amaa ture xumurame. Maricha kan hogganan miseensa koree giddu galeessa dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoof bulchaa Gudin Harargee Bahaa obbo Taarraqan Bulultaati. Gaggeessitoonni waltajjii gamaggamaa kanarratti hirmaachaa turanis qabsoo dhaabbatichaa gulantaa hubannoo sabaan akka walgitu murannoon hojjechuu akka qaban himan. Aantummaa fi quuqamaan fayyadamummaa hegeree sabaaf sababoota heddummeessuurra ofiin citanii hojjechuu akka qabanis maricharratti ka'amee jira. Amma haala kaleessaan, haala eeggaddaan, haalota baroota darbaniin akkaataa kana duraa sababa biraa dhumnee qaama biraatti hirkisnee yerootti deemnu bira dabarreeti jirra. Amma waa hundumti dhaaba kanaaf uummata kanatti kennamee jira. Dhimma malaammaltummaa wajjin wal qabatee dhimmi guddaan akka rakkoo ulfaata tokko ilaalamuu qabu isa kana. Uummanni bara piroojektii mootummaa ramadee irraa fayyadamutti hin jiru. Eenyu keessaa harka qaba kajuu gaggeessaan akka isa harka qaba jennee ilaalaa turre jira jechuudha. Gaggeessaan osoo keessa hin jirre abbaan qabeenyaa piroojektii dalgunatu, imaataan piroojektii dalgunatu, maandisinatu, ogeessinatu. Kanaaf qixa kanaan laallee sirrii irratti rakkoo kana. Amma yeroon isaa yeroo itti mataa isaa laallee keessaa'u hoggansa keenya gubbaa jiru. Isaan qofa laallee waan isaa waan gaarii godhan qofatti faarsinu osoo hin taane isaan ta'uudhaaf riitimii isaanii keessatti galuu qabnuudhaadha. Riitimii kana yoo deemuu baanne ergama amma jiru kana baadhachuudhaaf ni rakkannaa waan jedhuudha. Wanti gaariin diizaayinara gaarii qabnaa, rakkoo diizaayinii hin qabnu, diizaayinii san keessatti of galchinee ittiin deemuu nu barbaachisa kan jedhu san waltajjiitti ilaalle waan ta'eef ani inniin kuni kan hundi keenyaa'u irraa barannee fi tokko taanee riitimii wal fakkaataadha akkatti deemuu qabnu kan nu garsiisu waan ta'eef. Yeroo qabsoo kana geggeessitu immoo humni faayidaan isaatu qabu hin dhabamu. Humni qabsoo kana hin barbaanne immoo hin dhabamu. Faayidaa uummataa qofa giddu galeessa gootee gaafa socho'uu jalqabdu, afaan guuttee haasa'uu gaafa jalqabdu, kanaan dura sirratti mootomee kan ture, ergama isaa qofa raawwachaa kan ture, karaa garaagaraatiin calliseera fedhanii yaaduu hin danda'amu jechaadha. Qabsoo siyaasaa waan ta'eef. Akkasumatti gad si qabee hawaasaan adda si kuteet akka hawaasni si faana hiriiru osoo hin ta'in, hawaasni akka hiriirri sitti ba'u, akka si balaaleffatu gochuu waan barbaadamuuf shirrii as keessatti dhufuu jalqaban immoo bal'aa akka ta'e hoggansi keenya hundisaa hin hubataa jechaadha. Gaggeessitoonni dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaaf naannoo Harariitti ramadamanis mirgoonni heeraan sabaaf ta'aman akka hojiirra oolan eeggannoo tokko malee saba bakka bu'aniif cichaan hojjechuu akka qabanis akeekkachiisan. Akka godina Harargee Bahaattis, akka naannoo Harariittis, akka bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaattis waan ka'aa ture keessaa namni bira akka nuu qabsaa'u eeggachuu nurra hin jiraatudha. Bakka sanitti namni qabsaa'ee qabseessuu qabu nu hiita. Beezikaalii dhimmi qabatamuu qabu. Ofii keenyaa jiraachuu irraa bahuu qabnaa dhimmi jedhamu sun dhimma jala sararamee waadaa itti galu osoo hin ta'in kan gochatti galuudhaafis. Uummanni Oromoo Dirree Dhawaa keessa jiraatu maal kaasaa jira? Uummanni Oromoo naannoo Hararii keessa jiraatu maal kaasaa jira? Kanaafuu haaromsa keenya waan walii galaa qofaan madaaluun hin danda'amu jecha. Akka dhaabaatti ergamaa turre ammas ergamummaan hafee hin jiru. Nama biraatii miti miidhaa kan jiru. Caasni keenya sadarkaa san jiru. Ammas dhaama biraa sambadiils kompileen godhaa. Qabsaa osoo dandeenyu. Amma yoon qabsaa'im yoon qabsoofna haala mijataa uumameen.